Morkii yaadaan rakkoowwan irratti waliin gallee qabsoo qawwee fi bosona irraa fagaachuudhaan marii fi marabbaan walii galtee waloo kan argamsiisudha. Daandiin haaraan Itoophiyaan eegalte. Adeemsa kana keessatti yaadota furmaataa malee rasaasaan wal kan itti ajjeesan ta'uu dhabuun isaa immoo lammiileen maricha irratti abdii guddaa akka eeggatan taasiseera. የጋራ የሆኑ ነገሮችን ነገ ለትውልድ ማስረከብ ለሚገቡን ነገሮች ላይ dhimmoota waloo ta'an boru dhalootaaf dhaalchisnu irratti ilaalcha siyaasaa kamuu qabaadhu haalatti wal nu galchan irratti ashaaraa keenya kaa'uudha qabna. Biyya ol kaasuu kan danda'u gaheen hunda keenya walitti daameeti. Tarkaanfiin warraaqsa qawwee Itoophiyaatti adeemsa ijaarsa mootummaa cimaa keessatti akka hin ijaaramne taasiseera. Dhimmi nageenyaa guddina biyyattiif immoo qormaata ta'aa turee jira. ወደ ኋላ መቅረታችን ትልቁ ሰላም ማጣታችን ያለ አላስፈላጊ አጀንዳዎች ይዘን gara boodatti hafuu keenyaaf sababa guddaa kan ta'u nageenya dhabuu keenyadha. Ajandaa hin barbaachisne qabannee seenessaa fi seenaa hin barbaachisne hordofuun walloluun yeroo keenya waan dabarsineef diinni keenya immoo kana fayyadamuun akka wal waraannu taasisuun waraanni waliinii akka baay'atuuf yeroo muraasaaf illee tasgabbii hin arganne. Itoophiyaan osoo amma tasgabbii waggoota 20f argattee biyya guddattuudha. Itoophiyaan imala dabarsitee keessatti cabiinsa hedduu tarkaanfatteetti. Kaleessa cabiinsa irra gahaa ture irraa har'a of suphuun qaroomina addunyaan irra geesse irra gahuuf carraaqaa jirti. Nageenyi waaraan ijaaramuun guddinni hunda galeessii akka dhufuuf immoo dhimmoota waloo irratti walii galtee uumuuf waa'ee biyyaa irratti mari'achaa jirti. በጣም ብዙ ምክንያት የምናረጋቸው መሰረታዊ ቅራኔዎቻችን በሀገራዊ ምክክር ከተፈቱ komiiwwan keenya bu'uuraaf sababoonni hedduun kaasnu marii biyyaalessaatiin yoo furaman gaaffiin keenya nageenyaanis carraa deebi'uu argachuu qabaata. Kanaafuu karaa mariin itti gaggeeffamu yaaduun karaa carraa aadaa marii fooyyeffachuu irratti fudhachuun danda'ama. Mootummaan Ida'amuu imala haga ammaa keessatti kan hin yaalamne daandii haaraan imaluu akka filatu hima. Galmaan gahiinsa marii biyyaalessaaf immoo shoora isaa bahachaa jiraachuun himama.